Barannoon keenya guyyaa har'aa sochii diinagdee sadarkaa lammaffaa kan jedhu. Sochiilee diinagdee sadarkaa lammaffaa jechuun hojiiwwan akka suphuu, haaraa oomishuu, jijjiiruu kan of keessatti qabatudha. Jijjiiruun kunis immoo bocaan yookaan immoo bifaan kan uumamudha. Walumaa galatti sochii diinagdee sadarkaa lammaffaa jechuun meeshaalee dheedhii gara meeshaalee qulqullina qabutti jijjiiruu jechuudha. Meeshaalee dheedhii kan nuti jennu bu'aawwan sochii diinagdee sadarkaa tokkoffaa keessatti argaman kanneen akka bu'aa qonnaa, qurxummii, albuuda baasuu, bineensota fayyadamuun gara namni itti fayyadamuu danda'utti jijjiiruu jechuudha. Akka waliigalaatti meeshaalee dheedhii bifa namni itti fayyadamuu danda'utti jijjiiruu jechuudha. Sochii diinagdee sadarkaa lammaffaa jechuun. Sochii diinagdee sadarkaa lammaffaa keessatti gahee guddaa kan qabatu waarshaadha. Waarshaaleen immoo meeshaa dheedhii bifa namni itti fayyadamuu danda'utti jijjiiruu kan danda'udha. Qamadii gara daakuutti, jirbii gara uffataatti, gogaa gara kopheetti, akkanuma gara qabattootti jijjiiruu kan danda'udha. Hojiiwwan meeshaa dheedhii oomisha birootiif qopheessuu, tolchuu fi jijjiiruu kan of keessatti qabatudha. Meeshaa dheedhii kan nuti jennu kan waarshaa keessa hin seenne waarshaadhaaf dhiyaatan. Fakkeenya shonkooraa gara sukkaaraatti osoo hin jijjiiramiin dura meeshaa dheedhiidha. Gogaan gara qabattootti yookaan immoo gara kopheetti osoo hin jijjiiramiin dura meeshaa dheedhiidha jechuudha. Kana waarshaaleen immoo maal godhu jechuudha? Meeshaalee dheedhii kana fudhachuudhaan qopheessuu, tolchuu fi jijjiiruu kan of keessatti qabatudha. Gara namni itti fayyadamuu danda'utti jechuudha. Fakkeenyaaf sibiila gara maashina yookaan waarshaatti jijjiiruu, jirbii gara uffata adda addaatti jijjiiruu, qamadii gara daakuutti, paastaa fi mokorooniitti jijjiiruu fa'aa kan of keessatti hammatudha. Inni kun sochii diinagdee sadarkaa lammaffaadha. Sochiin diinagdee sadarkaa tokkoffaa qabeenya uumamaa irratti fayyadamuu yoo ta'u, sochiin diinagdee sadarkaa lammaffaa immoo qabeenya uumamaa gara namni itti fayyadamuu danda'utti jijjiiruu, tolchuu, suphuu, oomishuu kan of keessatti qabatudha jechuudha. Inni kun maal of keessatti qaba jechuudha? Gara namni itti fayyadamuu danda'utti jijjiiruudha. Gaaffii tokko isinan gaafadha. Qamadii kiiloo giraama 10 fi daakuu qamadii kiiloo giraama 10 gatiin isaa kamtu irra caala moo wal qixa? Kan caalu yoo jiraate hoo maaliif? Isa kana koomentii jalatti kan naa deebistan ta'a jechuudha. Wantoota argama waarshaalee to'atan. Wantoota akka waarshaaleen hundeeffaman yookaan immoo iddoo tokkotti dhaabbatan taasisan jechuudha. Wantoota to'atan gaafa jedhamu akka dhaabbachuu danda'an yookaan immoo dhaabbachuu hin danda'an kan taasisanidha jechuudha. Waarshaalee kanneen to'atan meeshaa dheedhii. Fakkeenya. Waarshaan simmintoo bakka dhagaan hin jirre yoo dhaabbate simmintoon wanti oomishamu hin jiru. Waarshaan sukkaaraa bakka shonkooraan hin jiraanne yoo dhaabbate mi'a dheedhii kan of keessatti fudhatee sukkaara kennu waan hin qabneedhaaf meeshaaleen dheedhii jiraachuu qaba jechuudha. Inni kan biraa immoo humna anniisaatti fayyadamudha. Humna guddaa waan barbaadaniidhaaf waarshaaleen madda anniisaatti dhiyaatanii dhaabbachuu qabu jechuudha. Inni kan biraan dhiyeessii bishaanidha. Waarshaalee kanneen akka nyaataa fi dhugaatii akkasumas immoo waarshaaleen biroo mi'a dheedhii qulqulleessuudhaaf yookaan immoo waarshaalee qabbaneessuudhaaf kan itti fayyadaman waan ta'eedhaaf dhiyeessiin bishaanii baay'ee barbaachisaa jechuudha. Bakka bishaan jiru dhaabbachuu qaba. Inni kan biraan lafa diriiraadha. Lafni diriiraa meeshaaleen dheedhii gara waarshaalee akka dhufaniidhaaf meeshaaleen dhumataa immoo yookaan oomishamanii bahan gara gabaatti akka dhiyaataniidhaaf lafti diriiraa geejjibaaf mijataa ta'e jiraachuu qaba jechuudha. Warshaadhumti dhaabachuudhaaf tokko lafa diriiraarra dhaabbachuu qaba. Inni kan biraan immoo lafti sun geejjibaatiif mijataa ta'uu qaba. Inni kan biraan bulchiinsa gaarii. Bulchiinsi gaarii yoo hin jiraanne warshaan sun akka barbaadametti hojjetamuu waan hin dandeenyeedhaaf yookaan oomisha gahaa kan hin kennine waan ta'uudhaaf bulchiinsi gaarii jiraachuu qaba jechuudha. Inni kaan kaapitaala. Kaapitaalli meeshaaleewwan dheedhii gara warshaaleetti dhiyeessuu akkasuma immoo warshaalee sana dhaabuudhaafis kaapitaala yookaan maallaqa waan barbaaduudhaaf inni kunis to'attoota warshaalee keessaatii isa kan biraadha. Inni kan biraan humna nama barateedha. Kana jechuun hojii warshaalee sana keessa hojjechuu, suphuu, sirreessuu, jijjiiruu wantoonni kun waan barbaachisaniidhaa fi humna nama baratee ni barbaada. Inni kan biraan
gabaatti dhiyaachuudha. Waarshaalee bu'aa waarshaalee sana keessatti ba'an uummatatti gurguruu waan barbaaduudhaa fi gabaanis ni barbaachisa jechuudha. Kanaatiifuu wantoonni armaan gaditti tarreessine kun to'attoota waarshaalee kanneen jedhaman keessaatii isaan gurguddoodha jechuudha. Gara akaakuu warshaaleetti yoo ceenu, warshaa jechuun bakka meeshaan dheedhii itti jijjiiramuu fi meeshaan dhumataan itti oomishamudha. Meeshaa dheedhii kan nuti jennu meeshaa sochii diinagdee sadarkaa tokkoffaa keessatti argaman yoo ta'u, inni immoo gara bifa namni itti tajaajilamuu danda'utti jijjiiruudha. Warshaalee keessatti meeshaaleen dheedhii bocaan ni jijjiiramu. Qulqullinaan immoo ni fooyya'u. Akkasumas faayidaa qabeessummaan isaanii ni dabala kan sadarkaa tokkoffaa. Fakkeenya shonkooraan gara sukkaaraatti yeroo jijjiiramu gatiin isaa ni dabala, qulqullinni isaa ni dabala. Kana jechuun bifa namni hundiyyuu itti fayyadamuu danda'utti salphatee kan dhiyaatu ta'a jechuudha. Akkasuma jirbii yoo fakkeenya fudhanne, jalqaba irratti jirbiin gara warshaaleetti jijjiiramuudhaan uffata yoo ta'u, gatiin uffata sanaa fi gatiin jirbii sanaa tokko hin ta'u. Maaliif? Humni nama baratee itti ba'eera, gatiin warshaa itti ba'eera, yeroon itti fudhatameera. Kanaafiyyuu gatiin isaallee kan dabalu yoo ta'u, faayidaan inni argamsiisus immoo kan duraarra dabalee kan argamudha jechuudha. Warshaalee bakka gurguddoo lamatti qoonna. Isaanis warshaa godoo fi warshaa ammayyaa jedhamu. Warshaa godoo kana gaafa ilaallu maalummaa warshaa godoo irraati yoo kaanu, warshaan godoo humna nama xiqqaatiin naannoo mana jireenyaatti kan gaggeeffamudha. Meeshaaleen naannoo mana jireenyaatti oomishaman kunneenis immoo ogummaa namoota dhuunfaatiin kan oomishamanii fi hojiilee harkaa armaan gadii of keessatti kan hammatee jirudha. Hojiileen harkaa kunis immoo hojii gogaa. Hojii gogaa gaafa jennu gogaa duuguudhaan gara kopheetti, gara qabattootti, gara borsaatti, gara uffata adda addaatti jijjiiruu kan of keessatti qabudha. Inni kan biraan huccuu dha'uudha. Huccuu dha'uunis gosa warshaalee godoo keessaa isa tokko yoo ta'u, jirbii irraa gara naxalaatti, gara fooxaatti, gara bullukkootti yookaan immoo gaabiitti jijjiiruu kan of keessatti hammatudha jechuudha. Inni kan biraan hojii mukaadha. Hojii mukaanis gosa warshaalee godoo keessaa yoo ta'u, innis naannoo mana jireenyaatti kan gaggeeffamudha. Kanneen akka teessoo, cheeriiwwan adda addaa, meeshaalee mana keessaa fi manaan alatti hojjetamuu danda'an kan of keessatti qabatudha. Inni kan biraan sibiila tumuudha. Sibiilli tumuu kunis immoo gara maarashaatti, gara haamtuutti, gara aalbeetti, gara qonyee qonnaatti, wantoota kana fakkaatanitti, gara eebootti, gara hankaaseetti, kanatti kan jijjiiramudha jechuudha. Inni kunis gosoota warshaalee godoo keessaatii isa tokko yoo ta'u, humna xiqqaadhaan, baasii xiqqaadhaan, maallaqa xiqqaadhaan naannoo mana jireenyaa keessatti kan gaggeeffamanidha jechuudha. Oomishni warshaalee kunneenis baay'inaa fi qulqullina gad aanaa kan qabanidha. Baay'inni isaanis xiqqaadha kan oomishamu, qulqullinni isaanis immoo xiqqaadha. Kanaafuu gatiin isaallee xiqqaa ta'a jechuudha. Sababni warshaalee godoo keessatti teeknooloojii ammayyaa fi humni nama baratee hojii irra oolu xiqqaa waan ta'eedhaaf. Barumsi warshaalee godoo hojjechuudhaaf oolamu manni barumsaan isaa maatiidha jechuudha. Naannoo itti dhalatan sana keessatti kan baratamu yookaan immoo kan gaggeeffamudha. Inni kan biraan warshaalee ammayyaadha. Warshaaleen ammayyaa kun immoo kaapitaala guddaa barbaada. Maashinii tokko dhaabuudhaaf yookaan galchuudhaaf, hojjettoota qaxaruudhaaf, meeshaalee dheedhii gashuudhaaf, meeshaalee dhumataa immoo rabsuudhaaf kaapitaala guddaa kan barbaadudha. Inni kan biraan teeknooloojii ammayyaadha kan inni barbaadu. Kompiitara ni barbaada. Teeknooloojiiwwan adda addaa yeroo ammaa kana artifishaal intelligensii illee dabalachuu kan danda'udha jechuudha. Inni kan biraan humna anniisaa guddaa ni barbaada. Motora sochoosuudhaaf yookaan oomishaalee adda addaa oomishuudhaaf humna anniisaa yookaan eleektirikii kan barbaadudha jechuudha. Inni kan biraan humna nama baratee olaanaa barbaada. Akka warshaa godoo namoota naannoodhaan hojjetama otoo hin taane ga'umsa kan qabu, kan barate waa'ee warshaalee kana hojjechuu kan danda'u kan barbaadudha jechuudha. Inni kan biraan meeshaalee dheedhii baay'ee kan barbaadudha. Fakkeenyaaf warshaan sukkaaraa shonkoraa hedduu argachuu barbaada. Sukkaara hedduu oomishuudhaaf. Warshaan simmintoo dhakaawwan hedduu barbaada. Simmintoowwan hedduu waan oomishuudhaaf jechuudha. Oomishaalee warshaalee kunniinis qulqullina guddaa fi gatii olaanaa ta'e kan qabanidha. Kan godoo oomisha xiqqaadha, qulqullinni isaa xiqqaadha, gatiin isaa xiqqaadha.
Kan ammayyaa immoo qulqullinni isaa guddaadha, oomishni isaas guddaadha, gatiin isaas guddaadha jechuudha. Garaagarummaa guddaatu jidduu isaaniiti. Gara faca'insa waarshaalee Itoophiyaatti yoo ceenu. Waarshaaleen Itoophiyaa iddoo muraasa qofaatti kan argamanidha. Magaalattii biyya keessatti bakkeewwan gurguddoo yookaan istiraateejii warreen jedhamanittidha kan isheen argamtu jechuudha. Inni lammaffaan naannoo magaalota gurguddoo qofaatti dhaabbatanii argamu. Baadiyyaa keessatti hin argaman jechuudha. Haa ta'u malee yeroo ammaa kana gara naannolee fi godinootaatti babal'ataa jiru. Fakkeenyaaf waarshaaleen gurguddoon naannolee industirii yookaan industiriyaal zoon jedhaman godinoota keessatti babal'achaa jiru. Ammallee Itoophiyaa keessatti sadarkaan babal'ina isaanii xiqqaarra kan jirudha jechuudha. Paartii 6 kanuma fakkaata. Paartii 7 sochii diinagdee sadarkaa sadaffaa kan jedhudha. Hanga walitti deebinutti nagaan tura. YouTube chaanalii keenya subscribe goone yoo ta'e subscribe gochuu hin dagatina. Hiriyoota keessaniifis share godhaa. Nagaan tura. Bye bye.